Uummata raammoo, uummata raammee. Ilmoon akkana gootanii. Tun jaartii maalii tokko ijaartee ijaarsa qoncaa bu'aartee akkana gootu maraa jirti. Daawwattootaa fi kabajamtoota Yookaan keenya kan harkaa jalaa baatuun deemtu? Akka biqilchin. Akkoo dhaabbadhu. Akka harkaa fi gaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Oromoon dirmadhaa kun hojii gurbaan namaa Oromoo. Yaalaa kun Waan biraallee dhabu Oromummaa olii Namoonni qabna. jiraatan nu hordofu. Nu dirmadhaa eessa fiita? Waan dhaabbadhu. Eessa fiita? Hommee hommee asiin ol baannee karaa makiinaa. Asiin? Hotu jala. Abboo tun jaartii tana gaddaan jaartii dhaabbadhu. Dhaabi. Dhaabbadhu boos. Dhaabbadhu. Muraadoo. Akaataa wayii gadi. Muraadoo. Muraadoo. Raasa dawwalee tutti yaamnu abdii dawwaluu dhiiroo. Abdii beeksaa dawwaluu. Maal taate? Wanta wal ijoollee naannoo jirtu. Muraadoo. Mana keenya gala. Waan akkana hin godhu foosii. Mana keessa deemu. Foosii waan akkana hin godhu. Foosii sodaatee. Foosii sodaatee. Foosii sodaatee. Foosii waan akkana hin godhu. Foosii waan akkana hin godhu. Foosii fi yaasmii waan akkana hin godhu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota duniyaatu borreen taatan deebinee dhufnee jirra. Har'a maaliif deebitanii, maaliif karaarra dhaabbatanii Muraadoo barbaada yaana Abdifaallee bakka biraa kutanii ijoollee tiyya bakka biraa geessee hin jira. Manarraa baasee bakka biraa geeffadhee hin jira. Sanumaafuu mucaan gaa maraatee akkana darsa guura jedhanii ilma Oromoo tokko guyyaa tokkollee taatu wajjin dhaabbatee jira. Garaa waan hin danda'u jechuudha ilma Oromoo tokko jaartiillee yoo itti goote ilma Oromummaa wajji qabu, Oromummaa wajji qabna. Mucaan tokko nutti dawwalee manarraa illee boon feene mucaan takka dawwalee Abdii faa telefoona isaa gizee irra dawwalu cufaa jaa bakka biraa barbaada kutan isaanii. Narra dawwalee mucaan kalee isin barbaadan tokko ni jira kootuu koottaadhaan jechuudha. Akkasitti miti ogeelee biyyaa tokko fudhadhee waliin baanee isin kaameraallee seenuun feetu dirqamumaan nan eessa jechuudha. Kaaneetu itti chi'aanaa mee magaalaa haddaa jee bakka tarrii bakka sangaa isin hin beektan daawwattoota keenya achitti chi'aanaa nu faana tura. Takkanaa fi daawwattootaa fi kabajamtoota keenya itti chi'aa'u jirra jechuudha. Itti chi'aa'u jirra mucattii amma makiinaa irraa buune. Mee dhayineeti rabbi isinii haa mul'isu, isiniif haa mul'isu jaatii du'aa godhaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Rabbiin muraadoo isinii haa mul'isu jaa karaa makiinaa irra jirra. Osoo karaa irratti biyya Arabaa tana keessatti dhiiratti ni ulfaata. Yoo isaan illee dubbiitti godhanii kan qabu ta'e dhalaatu irra wayyaadha jechuudha. Biyya Arabaa keessatti imma intaltummaan sun yoo abdii fa'aa ka agartu taate lee qabsiistee yoo feete waan biraan irra dalageellee etteelee inni qabsiisee jechuudha. Dhalaatu irra wayyaadha biyya Arabaa tana keessatti hedduu diras dhalatti hin dubbatanii. Taakkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya nu faana turaa jechuudha. Itti dhayinee jirra mucaadha. Achi dhaabbatu sanii dhiiroo? Achi dhaabbatu saniin isaa nu faana turaa na feerraatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya itti deemu jirra. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya daawwadhaan faana na feerraatii Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya mucaan isiniin jee isa kana kunooti. Eessatti agarte obboleessa kiyya mee mucaa itti dawwaltee fi Eega dawwalee jira. Anaa bakka dalagaa jiru bakka dalagaa ta'e dhufe jechuudha. Tala isa nama fakkaatee deemaa jiru akka nama maraatee fakkaatee deemu jira waan ta'eef. Hayyee. Akkasi dhaabbattee duraallee nama beeku natti fakkaate. Hojiillee nagaree duraan jechuudha. Karaa agaree wal beekne malee. Ammi ishii walillee beeku baattan ilma Oromoo tokko yaanii bikka akkam keessa taa'u jira barbaadu jira kalee hunda deemanii barbaadanii dhabanii. Sanumaafuu ta'e eessatti agarte mee bikka san nu geessuu hin dandeessaa? Geessuu hin danda'a amma illee na bira dhiisee jira waan ta'eef bakka san geessuu hin danda'a. Yallaa kottu nun deemu. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya kunoo akkuma agartan kana bikka inni jiru isiniin geessaa umaamaa takka keessa taa'ee akkana qumaamaa guuruu jira jechuu jira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya mee maxaama si dhufe moo akkamitti arguu dandeesse isa? Ani maxaama dalagu jira waan ta'eef dalagaa fixeeti gabbayee karaarra gisee dhaabbatteeti taa'u jechuudha. Isaa qumaamaa qabattee qoshaashaa garaagaraa qabattee turte isaa deemaa jiru. Ayyee. Akkasi argeen dubbise gisee dubbise. Isa san jaartumaatu akkas godhee si gabaa jaartu. Eewaa kan beekne inni bakka nama gameeru fakkaatee akkasitti deemu jira waan ta'eef. Ayyee. Kalaas gisee dubbisullee na jalaan dubbatu jechuudha. Ayyee. Akkaana fudhate utuu muna deema. Ha. Akkasii irraa dheessee bakka kalaas arabaallee gisee itti waamu. Ha. Arabnillee kalaas maraataadha biraa deemu naan jedheeti. Akkasii gisee natti himu. Anillee sodaadhee na Oromoodhaan miira ta'e akkasitti. Eeyiwa garaas nyaatee ilma Oromoo tokko. Eewaa garaa na nyaatee illee hedduu takka sossobeeti. Na dhaga'uun ta'e natti deeme lola natti deeme jennaan. Yaa obboleessa kiyya ati yaa ol barannuuti ijoollee isaati. Anis ijoollee Arsiiti. Galatoome wallahi nuti Oromoodha Arsii miti bakka feetellee taatu nuti obboleeyyanii afaan tokko dubbannaa. Baga akkasitti eeyyuu biyya ormaa keessa jirra baga akkasi garaa si nyaatee si qoccee karaa kiyya dawwaltee galatoomii siidaa. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hanga isa bira nu geessuu nu faana turaa viidiyoo teenya tana share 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 walii godhaadha jechuudha. Mee fuudheet akkasitti sheekaas itti yaamne. Wanti itti goona, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, viidiyoo teenya tana hanga dhuma viidiyoo teenyaa tana daawwadhaan faana turaa afeerraa teenya. Akkanaati, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, kunoo biittee amanis kunoo, hordoftoota keenyaa fi kabajamtoota keenya, haa agartan kana muraadoon aboo qabi, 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 deema, hojii qaba kan tan intala hojii qaba haa hottoon kaameraan sirraa mara. Kunoo, daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, muraadoon akka fiigala, akka fiiga, akkana fiiga. Kunoo qabi, qabi. Aboo maal taate? Qabi, qabi, yaaboo, qabi mee. Ol deem, ol deem, ol achi deem, aboo, achi deem. Yaa fuuna ishee qabee bira geessina. Caluma jee deema, zawuma jee. Muraad, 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 kottu aboo, Muraad, Muraad, qabi, qabi, jabeessi. Yaa silaa dhiira idaanne yaa abdi fattis hin dawu. Hojii qaban olli galee. Saayibo. Muraad. Muraad. Maal taate, Muraad? Muraad. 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 Abad, abad. Muraad, yaadde udaan dibatee deemaasa. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, kun akka nu godhaa jiru arguu jirtanii. Muraad. Maal taate? Aboo, achi deem. Achi deem, ol harkisi. Kunoo fiigaa kutee yaadoo, daawwattoota keenya, kunoo laala akka godhu jiru an sodaadheen jira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, kunoo akka godhachuu jiru laaltanii agartanii. Aboo, deem kaa, maaluma ta'e, rabbii jiiti, maaluma taate? Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, dhiirtillee nu bira hin jirtu, anaa fi mucoota akka bichaa dhufee mucaa kanaa wajjini. Haroomilli kun biyyaan bakka jira waan ta'eef. Biyyaan baa keessa jira. Kunoo laal, kunoo fuula isaa dibateetti. Maal asiillee kun maal taate, maal nyaatte? Maal nyaatte? Kunoo, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, yaa irraa baasi miikaa kanaas, yaa ishee irraa baasi, yaa micoomee hojii. Lumarraallee kan irraa baasi qaba. Maal taate isaa qaalii? Aboo, qabaa kaasaa, harka lameen qabaa kaa, silaa waan dhanyuu finne. Way saahibu. Muraad, Muraad, qabi, qabi, harka hojii qabi, hojii qabi. Samiraa, hojii qabi kaa, Samiraa, hojii qabi, hojii qabi, Samiraa, sirritti. Samiraa, hojii qabi. Kunoo, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, akka jara godhu jiru. Dhiirani daannee mucaan gisee kunoo ni jira naan jedhu dhugaan seene jechuudha. Kunoo itti dhufne, abdii fi ibsaallee bikka kunoo akkana dura fiigu jira, la dura fiigu jira. Kotee dura. Kana karaa nu dura fiiga mucaan ambaa, akkam goona? Yaa rabbii keenya. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, du'aa manoo godhaa, intalti kun jaarsa akkana maraachitee ishaarra fiidi. Ani onni naadha. Amma maal taate? Tamees. Tamees. Samiira, harka isa wajji qabamee sirritti. Kun kiyyaan maraate. Way, kottu. Muraad. Muraad. Qabi harka isin sirri wajji. Maal taate? Saahibu. Gatame. Maal ma yaadde, gurbaa nama akkana goote? Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, kun akkanatti isin hin maranu, mucaan akkana ishaarra fiiga. Isin achi maal taatan? Ajaa'ib! Maal taate kun? Way. Ati natu kottu, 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 kottu. Maaltu wantoota si dhaabe boo? Wantoota maaltu si dhaabe? Maaltu wantoota si dhaabe? Inta boo kee kaa guddaa faa keessaa lafa. Abu Muraad. Muraad. Boo guddaa faa keessaa kai abdi faan si barbaadu jiranii. Maal taate? Kai mana galla. As maal Kai godhe? mana galla. Abdi fi faan si barbaadu jiranii. Kai allaan Eenyu wal galla. dhabde? Aboo, Maal taate? galla. Reetu maal taate? Ati maal taate? Maal taate? Abu maal taate? Mana Mana keessa? keessaa qumaamaa keessaa. Abu kun mana keessa tuuta achi fadha jira. Shaasha keessaa Fangaraatti jira waan ta'eef. Abu mana keessa taa'ee beenu. Muraadi, ol kai. Maal taate? Ol kai Muraadi, qumaamaa keessaa. Akka sama karaarra. Kai. Eenyu wal dhabde? Nama maaliif wal dhabe boos, jaartii tokko kana godhe, jaartii waan godhe kana godhe. Jaartiin maraachee. Abu, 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 dhagaa dha'u moo? Muraadi, ol kaa lafa kaayi. Abu, dhagaa lafa kaayi, kottu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, lammee dhaquma inni naatti. Abu, jaartii akkanatti jira, aboo jaartii maraachee. Aboo, kottu. Abu, Kottu. Kottu. Abu maal taate? Abu, Abu, mi'as akka akka maal taate? Muraadi, wayisa gurbummaa kun. Maal taate, Muraad? Mata namaa dhiibata. Abu, quraanii baatee. Faatiyaa, Faatiyaa, sitti qaraana karaa irratti namni biyya kwaatti qaroo quraanatti qaroo. Muraad, Seera gadi yaatti saayiboo maal taate? Aboo, kai nurraa. Karaarra kan ta'e beeku. Ahoo, intala guddaa faatan, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, akkanumatti argamu oola. Intalti guddaa guddina kana gurbaa dhiiraa guddaa bahaa ta'e kana keessa Oromummaatutu waliin nu fidee nama rareeti malee, silaarra wanni ushaasha kana keessaa godhu qabu. Kun mucaan kunis ijoollee arsiite kattinee amee haa galatoomu. Aboo, kottu. Ani duniyaadha nan beeku. Duniyaadha nan beeku. Ana duniyaadha bara. Ana duniyaadha. Abdi faanis barbaadu jiru. Yaa Rabbi kiyya, mucaan namaa jiru. Waa muraatu inni galla gara manaa. Maal taatee? Rakkoo qabdu bakki na taatee. Rakkoo miti sassaama rakkoo maali gurbaan mataan fayyaan qabu bara. Inni yoo taatee ta'e. Foosiin maal nu godhaan jiru waatu aboo foosiin nu samii Awwa biyyaan beeka ta'u waan taa'aa jiru waan taa'aa. Foosiin kun kasiirii itti dalaysee mee dhiisa kaa gurbaanaaf beekati. Siiriin nama akkamitti dalagee Siirii namaatu jaartii fi foosii tokkotti dalagee bara. Jaartiin sun beekta jaartiin. Jaartii isaati jaartuma isaati dalagee kana godhe. Jaartiin dalagee abbo yaa abbo beene. Dubbiin abbo dubbii ajaa'iba. Nagarri numaayyuu. Abbo beena maal godha sitti? Akkana maal godha? Jaartaa keessa maal goota? Kan wasa jira waan godha tokko mana ni mana galta beena. Een akkas godhe nama kan godhe beekta. Jaartaa keessa. Mana yaa Mana keetiin mamaa keessa maal goota? Kottu mana kiyya gala mana duniyaa. Maal irraa rabatis? Mana duniyaa hasanaa ta'e bira hasanaa ta'e michiyyoo ta'e bira michiyyoo ta'e bira gala. Michiyyoo ta'e bira. Beena. Michiyoon ta'e sin jirtu kottu michiyoon ta'e mana kiyya jirti. Michiyoon ta'e mana kiyya jirti. Mana galta rakkoo qabdu. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kunoo kanan nu faana turaan hin jiru gubbaan hin bahu. Kun egaa gata maraatee karaa taa'u jiru itti dhumne waan ta'eef nu wajjin muraasa isin jira. Amma Kopheellee qabu kopheellee morkaa biras geessina. Kunoo daawwattoota fi kabajamtoota kiyya qabi. Gurbaan nama qabi. Wayyaa rabbii kiyyaa daawwattoota kiyyaa fi kabajamtoota kiyya kunoo gurbaan dhanbaa akka ta'u jiru laala. Laala akka ta'u daawwadhamee jaartii kun akka summii obaasee jira waan ta'eef daawwadha kun. Muraat maal taate? Karaa makiinaa irra deemta? Makiinaan kun hoyti? Makiinaan kun hoyti? Soqaa wallee bar ganama irra osoo kun isaa kan namni Wayii illee manni agaree guutuun magaalaan guutuun baatee si barbaadu jirti. haga gara bayyuu. Si barbaadu jirti. Yaa qaallittii gadi galoo. Yaa wasaka. Yaa qaallicha. Uummata tortoraa urjii fi foozii. Seena dhufu jechuudha. Keessaa fi sarlee baru jechuudha. Kan sagalee kan duraanii. Kunoo daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Gara manaa galcha yaati muraati. Kun namni kun ilaalaa jiru waan ta'eef araan ilaalaa jiru waan ta'eef gara manaa galcha. Biyya arabaa keessa jiran hundi isanii beekaa. Akkanatti beekaa biraa si Yaati muraati ol fa'i. Saayibu Fa'i qaali. hundi isanii. Muraati ol fa'i. Muraad ol ka'i. Ol Ol ka'i ka'i haa. muraati. Ol ka'i haa. Maal taate kootu gara manaa galcha muraati. Muraadoo. Muraati. Muraati. Hin dubbattoo baanii. Warra. Muraad ol ka'i. Aboo ol ka'i gaa. Ka'i ka'i mana kiyya reeyna. Mana duniyaa. Mana duniyaa michiyoon ta'e jirti. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Makiina warra mana duniyaa reeyna. Mana duniyaa. Mana duniyaa reeyna. Dubbatu muraadoo ana nan beeku mana duniyaadhaan. Mana duniyaadhaan. Maaliif nan beeku? Guyyaan baru Mana duniyaadhaan. Mana duniyaadhaan. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Arkeen jira kunoo muraadoo arkeetiin jira. Argatee jirra. Manni ajaa'iba. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Mee kun olaana. Muraatoo hojjetee jiraati. Muraatoo mana duniyaa galta mana duniyaa. Mana duniyaa. Kun makiina korra. Makiina korraa koo. Makiina korra. Leesh miilaan deemu. Miilaan hin deemin mana kiyya gallaa. Kottu makiinaa korra. Mana duniyaa deemu. Makiina korra. Mana duniyaa deeyinaa. Oka. Jala baasee deemti waan ta'eef maal jechuu of jala Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya miskiinota kunoo qabnee jira warreen muraatoo. Sheekatti sheeka bira geessinaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya du'aa'ii nuuf godhaadha. Isiin amma immoo tamaraa jeequmaamaa keessa darbeettu. Alhamdulillah ilma Oromooti arrallee bira dhaabbannaa kunoo mucaan isa argee itti yaame kun ijoollee Arsiitiin dawwalee itti yaame haa galatoomu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya nuti Oromummaa waliin qabnaa wal cinaa haa dhaabbannu. Viidiyoo tana akka nama hunda bira geessu share share walii godhaa viidiyoo teenya tana.